Rakkoolee siyaasaa biyya keenya keessatti garaagarummaa uumaa turan mariidhaan hiikuun barbaachisaa akka ta'e hirmaattonni qophii mariif marabbaa himan. Gabaasaa Odaa Likkisaaf Dammaqa Warquu. Rakkoo cabiinsa siyaasaa fi garaagarummaa yaadaa akka biyyaatti jiru hiikuuf Komishiniin marii biyyaalessaa hundeeffamuun isaanii yaadatama. Naannoo Amaaraa bulchiinsa sablammii Oromootti hirmaattonni marii biyyaalessaa qophii mariif marabbaatiin akka jedhanitti cabiinsa siyaasaa fi garaagarummaa yaadaa hiikuuf mariin biyyaalessaa faayidaa guddaa akka qabu dubbataniiru. Mariin biyyaalessaa kun faayidaan isaa maali yoo jenne namni dhibee daangaatiin rakkoo adda addaatiin himatee furatuu oduu danda'u walitti darbee ruhii waliillee balleessuuf ture, wal fixaa ture, wal ajjeesaa ture. Amma immoo faayidaan marii biyyaalessaa namni oduu miira keessa hin galle haqa mataa isaatii qabu sodaa tokko malee wal marihatee mariif marabbaadhaan hawaasni bal'aan kun itti dhufee rakkoon keenya kana jedhee rakkoo isaa san dhiheeffatee sadarkaa mootummaa ol aanaatiin dhibee ummataa kana furuu jechuun waan guddaadha. Tasgabbii biyya kanaatiifis waan guddaadha. Yoo wal marihanne marii waan hin hiikne qabnu. Biyyi kun akkan guddanne keessaa fi alaa diina kan nuti tahanii kan nu dhiibu jiran. Isaan kan ammoo fakkeenyaaf ala tahee waa'ee Itoophiyaadha rakkoo Itoophiyaa keessatti mootummaan kana sin godhe sabni kun kana sin godhe asiin daangaa sin dhiibe asiin mirga sin dhiibe warri jedhu kun akka nageenyiin argamne Itoophiyaa kana keessatti kan warra barbaadu jira. Kun immoo biyyi kun akkan guddannee fi isaan daldaltoota siyaasaati jecha. Daldaltoonni siyaasaa gama garii qawwee hidhachiisanii bosona gashanii ilmaan hiyyeessaa ficcisiisaati ofii isaaniiti isaan bakka mana oowwaa keessa ta'anii namni rakkachuu jira. Kan ammoo warri amma dogongoranii bosona isheen yoo jiraatanis dhufanii rakkoo waan jibbanii deeman san maanguddoonni jiranii abbootii gadaa jiranii abbootiin amantaa jiranii gad taa'anii mari'atanii rakkoo san yoo mootummaan rakkoo qabaate waan sirreessuu qabu san mootummaan akka sirreessutti himama jecha. Haala kanaafuu yoo mari'annee biyya keenya kana ceesisuu dandeenya. Rakkoolee akka biyyaatti jiru karaa mariitiin hiikuun barbaachisaa ta'uu eeruun kanaanis aadaan marii adeeffatamuu akka qabu hirmaattonni ibsaniiru. Mana tokko keessatti namoonni agarteen baana waliin jiraachuuf wal mariidhaan yoonti ta'e malee waliin jiraachuun hin danda'amu. Jaarsaa fi jaartiin wal mari'ataniiti jechuudha kan waliin jiraatan. Akka biyyaatti agarteen baana waliin dhufnee waliin yaaduudhaaf immoo marii nu feesisaa jechuudha. Marii biyyoolessaa yeroo ammaadhaa deemaa jiru kana keessatti dhaaboonni jiran. Egaa dhaaboonni hundi isaaniitu sagantaa tokkoon qabaatan. Kunis kan isaa fidatee wal mariidhaan gadi taa'ame ilaa fi ilaameedhaan yoonti wal mari'atame murtiin agarteen baanagaa waan tokkorra gahuu dandeenya jechuudha. Mootummaan kun ummata kabaja, sabaa fi sablammoota kabaja, mirgaa keenya kabajee ummata daa'imarra jalqabee amma dubartoota hunduma mari'achiisee rakkoo kana furuuf qophiidha. Kanaafuu ummatichi maal qaba? Aadaa nagaa qaba. Durumti qabna nuyi Affaar wajjin, Amaaraa wajjin waggaa lolli ka'e ummatni abbaa gadaa manguddoonni hiikan bakka aadaa gaarii qabna nuyi akka mootummaa busee kuni gara fuulduraa rakkoo keenya kan furamu wal mari'annee tokko taane yoo kaane biyyatti kan guddatu jechuudha.